بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابه أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa'ee dargaggoota kutaa takkaffaa keessa dubbannee turre, kutaa lammaffaa har'a qabadhee dhiyaadheetiin isin jira. Na waliin turtii gaariin isin jaa. Kutaa takkaffaa keessatti wanni dubbannee dargaggeessi nabiyyanaa Ibraahim alayhi salaam gorsaa keessatti hawaa isaa keessa maal akka ture dubbannee achirratti dhaabne. Nabiyyanaa Ibraahim alayhi salaatu wassalaam quduwaa takkaa'uu hidhannoo dargaggoota keenyaa ta'uu qaba waan jirutti dhaabne. Nabiyyanaa Ibraahim alayhi salaam nama dargaggeessaa, nama tooxiida hawaasaa keessatti gadhaabe. Nabiyyii alayhi salaatu wassalaam nabiyyii tooxiida hawaasaa keessatti mataa isaatiin gadhaabe irraa isa tokko jechuudha. Yeroo inni jiru san keessatti, yeroo dargaggummaa, yeroo silaa dargaggeessi waa fadhu, waan fedhii adda addaa qabu keessatti fedhii isaa san dhiisee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbii isaa gabbarutti inni jajjabaannaan, Rabbiin karaa haqaa irra kaa'ee sadarkaa nabiyyummaa tan Rabbi isaa kanna jechuudha. San irratti dhaabne. Fakkeenya lammaffaa kaaranii fi Quraanni kutaa takkaffaa keessatti nuu hime, alladhi yadribuhu alqur'aanu alkariim lilfatyaani washabaab, dargaggoota keenyaa fi akkasuma shamarran keenyaaf ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessa fakkeenya nu godhe, qissaa nabiyyanaa Yuusuf alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyanaa Yuusuf alayhi salaam nama ajaa'ibaa ture, dargaggeessa ajaa'ibaa. وهو الذي آتاه الله العلم والحكمة، nama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyii beekumsaa fi ogummaa Rabbiin kenneef duuba. عندما بلغ أشده، hoggumanii fi umriin isaa bakka jabeenyaa geesse, hoggoo dargaggeessa guutuu ta'e, nama jabaa, nama fedhii isaatirraa if qabuu danda'u, nama waa hunda keessattuu jabaarraa ture nabiyya Allah Yusuf alayhi salaatu wasalaam. Xikmaa fi beekumsi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyanaa Yusufiif kanne beekumsa ajaa'ibaa. Hoggaan fi inni dargaggeessis ta'e, jabeenya isaa kanarratti akkanii fi inni horiidhaan hin dagamne, bakka guddoo inni qabuun akka hin dagamne, waa hunda keessatti duboo dargaggeessi keenya barnoota addaa irraa fudhachuu qaba. Nabiyyallah Ibraahim alayhi salaam nama ajaa'ibaa ture. Nama jaartiin mootii zamana sanii itti dhuftee hulaalee adda addaa, qisaa Nabiyyallah Yusuf namuu ni beeka. Hulaalee hundatti cuftee zinaan adda dhageettee irra barbaadde irraa tokko duba. Hoggaa kana dubo Nabiyyallah Yusuf nama biyyarraa bahee jiru, nama biyyarraa bahee biyya ambaa keessa jiru irraa waan ta'eef, kana ta'u wajjin akkasuma nama dargaggeessaa, nama fadhii qabu, nama bareedina qabu, nama bakka qabu, bakka guddoo qabu ta'u wajjin, hoggaanii fi jaartiin mootichaa irra barbaadde waa dalaguu, waa wajjin dalaguu irra barbaadde, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Rabbi isaa garagaree hidhaa turra naa caalaa jee hidhaa filate duba. Shuuf, dargaggoonni keenya yeroo ammaa tanaa keessatti, keessaafuu yeroo bakka baqaa jiru tana keessatti, biyya baqaa tana keessatti, hoggaanii fi aalii fi ollaa isaa, firaa fi firayyoo isaa hundarraa fagaate maal godhu jira duba? Dargaggoonni keenya, shamarran keenya, hoggaanii fi haadhaa fi abbaa isaanii irraa fagaatan, hoggaa biyya isaanii irraa fagaatan, hoggaanii fi waa hundarraa fagaatan, arra maal biyya tana keessa maal godhu jiranii haa laallu duba. Nabiyyi Allah Yusuf alayhi salaam hoggaanii fi biyya isaatirraa bahee biyya Masrii tana dhufe, keessummaa ta'u wajjin, gabra ta'u wajjin, akkasuma dargaggeessa ta'u wajjin, hoggaanii fi jaartiin mootichaa itti dhuftee zinaa hojii dalaguu barbaadde, ahla wasaalan jenneen duba. Rabbii kiyya, waan isiin irra barbaadu tanarra ani hidhaan filadhaa jeen duba. Shuuf, shabaaba dargaggeessa yeroo dargaggummaa keessa jiru, ka balballi addaatti jiru, kaniif waa hunda dalaguu danda'u, biyya kanam takka isan beekne, ka Rabbiin isaa qofti isa beeku, ka darajaa isaa namni ilma abaluutti isan beekne. Namni keenya qaanfii qaba duuba. Biyyatti hoggaan ifi jirru intalti abaluu akkana daleedee jechuudha qaanfatti. Ilmi abaluu akkana dalageedha qaanfata. Yoo nam tokko ka'ee badii dalage, aboo ati ilma abaluutiimi, waan kana dhaabbadhu waliin ja'an duuba. Arra nabiyyi Allah Yusuf alayhi salaam biyyarraa baheet biyya isaan jiru namni isa beeku hin jiru, kanaa wajjin gabra, kanaa wajjin dardara, kanaa wajjin bakka inni qabu bakka guddoodha duuba. Osoo akkana jiruu hoggaanii fi jaartii mootichaa dhuftee irra barbaaddee maal jeen duuba? Nam tokko nan beeku, bikkaan hin qabu tanaa wajjin, dardara ta'uu wajjin, jaartii kan hin qabne homaa rakkoo hin qabdu jee dhukkeetti hin kaafne duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jeen? Hidhaa turra naaf wayyaa jeeti hidhaa filate duuba. Haraam dalaguurra hidhaa tanaa turnaa wayya jee hidhaa filate duuba. Dargaggoota keenya, kottaa nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam qudwaa haa godhannu, itti haa hidhannu. Nabiyyoota keenyatti hidhachuun, waan isaan dalagan dalaguun karaa kheyriitti nama geessa. Karaan kheyrii immoo jannatatti nama geessatu. Kanaaf dargaggoota keenyaaf wanni dhaamu, dhaamsi kiyya guddaan, Nabiyyallaa Ibraahim qissaa isaaf duratti haa laallu. Ka biyyaa bahee jiru, ka jaartii hin qabne, ka dardaraati, kanii fi akkasitti irraa if qabee, haraam irraa if qabee, akkasi hidhaa irra filatee jechuudha. Kanaaf dargaggeessi keenyaas shamarran keenyaas biyya keessa jiran keessatti Rabbii keenya haa sodaannu, Rabbii keenya haa filannuun isin ijaatu. Akkasuma ammallee maaliif Nabiyyallaa Yusuf alayhi salaam qissaa isaa keessatti maaliif dubartii tana isii hojii taphachuu dide? Wakaana yumkinu an yastahibba an yastajiiba warubbamaa cudruhu alkathiiruun cadarahu alkathiiruun. Maaliif qeebaluu dide yoo jennee kalaalu taane, sodaa Rabbii isaati duuba. Sodaa Rabbii keenyaa qabaachuutu nurraa eegama. Fakkeenyi lammaffaa nabiyyina Muusaa alayhi salaam alladhi caasha fi ahdaani albayt Fir'aun. Nabiyya Muusaan alayhi salaam mana Fir'aunaa guddatee, achi keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala achumatti nabiyyummaatti erge. Nabiyyi shabaabaati kunilleen, nabiyyi Muusaa alayhi salaam nabiyyi shabaabaati. Akkasumatti nama ajaa'ibaa, nama qissaa ajaa'ibaa dabarsee, ummanni isaa akkanii fi gabrummaa Fir'aunaa jalaa bahuuf tattaaffii hedduu godhee, sodaa takkaan maletti, bilisatti, ifaa bilisatti jechuudha, waan haqaa dubbachuudhaan ummata isaa gabrummaa Fir'aunaa jalaa baasuudhaaf, akkasuma gabrummaa adda addaa jalaa baasee, Rabbii tokkicha qofa akka gabbaran, Fir'auna gabbaruu dhabanii Rabbii tokkicha qofa akka gabbaran taasisuu ture. Kanarraa maal fudhanna? Dargaggoonni keenya wanni inni tattaaffii godhuu qabu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin tokkichi qofti akka gabbaramuuf carraaquutu nurraa irraa eegama. Akka nabiyyoonni keenya dargaggoonni hundinuu tattaaffii addaa godhanii, ummata isaanii halkanii guyyaa carraaqanii akka isaan Rabbi gabbaran godhanitti, nutilleen hawaasa keenya dargaggeessa taanee, dargaggeessa abbaa biyyaa taanee, nabiyyoota keenyatti hidhannee waan kheyrii walii raabsuutu irraa eegama jechuudha. Fakkeenyi afraffaa dargaggoota warra Ashaabul Kaaf. فقال الله تعالى فيهم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ربين جeen duba isaan dargaggoota Rabbitti amanan. Eega isaan Rabbitti amananii, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan qajeelche. Sababaa isaan Rabbitti amanuutiin Rabbiin dandeettii isaatiin isaan qajeelche. Akkana jechuun maal jechuudha? Dargaggoonni keenya, koottaa Rabbii keenyatti haa amannu. Eega Rabbii keenyatti amannee booda waan gaarii haa daleenu. Sababaa nuti Rabbii keenyatti amanneen, akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra Ashaabul Kaaf san karaa qaceelloo obsa isaanii kannee, waa hunda isaan barsiisee, hikmaa isaanii kannee isaan jiraachisetti, dargaggoota Rabbitti amana yoo kataanu taane, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hamtu nurraa qabee kheyrii, karaa kheyrii nu qajeelchuun shakkii hin qabu duba. Akkasuma fakkeewwan asiin gadii kan wanni nu garsiisan, nabiyyoonni keenya alayhimu salaam dargaggoo yoo ta'anii waajiba isaan irra jiru, dirqama isaan irra jiru ba'uu isaaniiti duba. Dargaggoonni keenyaas wanni beekuu qabnu, ba'aa guddootu nurra jira. Amantiin teenya nu malee hin dhaabbattu. Namni amantii teenya guddisu nu malee hin jiru. Dargaggoota kana malee hin jiru jechuudha. Akkasuma namni biyya bilisoomsuus, biyya isaa kan bilisoomsuus dargaggoota ta'u. Abbootii miti, dhalaa miti, nu kana duba. Arra dargaggoonni keenya bikka amantiin tun eeyyu san jiraachuu qaba. Bikka amantiin irraa nu eeyyu san jiraachuu qabna duba. Kanarraa kan ka'e dargaggoonni bu'aa qabaachuu irraa, dargaggoonni bakka guddoo qabaachuu irraa, warreen amantii tanaan faallaa, xilaatoonni Rabbii hin jaalanne, warri kaafiraa Yahudaaf Nasaaraan akka dargaggoonni keenya kun amantii tan hin qabanneef waa hedduu dalagu jiran. San keessa waan adda addaa, musalsala adda addaatii fi akkasuma dhugaatii adda addaa, farshoo adda addaa, shiishaan haa ta'u, siyaaraan haa ta'u, bakka adda addaatti akka namni kun waan baranneef, akka namni kun hawaasa isaa hin fayyadneef, akka namni kun amantii isaa hin balleefneef, akka namni kun waan biyyaan dubbanneef, akka namni kun jaalala biyyaan dubbanneef, akka namni kun hawaasa isaa hin fayyadneef, boodara deemtee deemtee namni hawaasa isaa hin fayyadne, namni biyya fi hin fayyadne, namni amantii fi hin fayyadne, lubbuu isaatillee hin fayyadu. Akka akkana ta'uuf adawwiin Islaamaa kanarra dalagu jirtitu hin dagatinaa dargaggoota. Dargaggoonni keenya kan akka hin daganne, waa hunda keessatti gama Rabbii keenyaa deebinee, fakkeenya rasuultoota keenya, nabiyyoota keenya fudhannee tarkaanfachuutu nurraa eegamatu. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam isaa dardaraati Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa erge. Hoggaanii fi ergee amantii tan irratti tumameet, irra dhiigee, ilkeen irraa cabxee, miilli isaatti fottoqee amantii tanaan as geetu. Zayd namni jaaniin nama ajaa'ibaa, nama nabii keenya alayhi salaatu wassalaam gaafa Xaayif hoggaanii fi deeman rasuula keenya wajjin deemanii, dhakaa dura dhaabbatee akka rasuulli keenya hin dhawamne, amantii sana guddisuudhaaf, amantii sana nutti asiin dhufan akka godhamuuf hedduu carraaqqii godhantu. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam Usaamaa isaa amata 18iit. Jeyshii waraanaa godhe osoo Umar ibn Khaxxaab jiranuu, osoo nifi Abbaan Bakri jiruu, osoo Uthmaan jiruu, sahaabaan gurguddaan tun osoo jirtuuti Umar ibn Khaxxaabii fi osoo nifi Aliyyi hin fidin, Abu Bakri odoo hin fidin Usaamaa filee itti gaafatamaa waraanaa godhee erge duuba. Kun maal jechuudha? Dargaggeessi abbaa biyyaa, dargaggeessi waan guddaa dalaguu danda'e waan jiruuf, Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam itti amanee waan jiruuf kana godhe jechuudha. Kanaaf waan guddaatu nu afata. Fuulduratti biyyi nu afatti, amantiin nu afatti, warri keenya nu afata, ka amantii tana guddisus anaaf isin malee hin jiru. Kanaaf biyya keenya guddisuudhaaf, amantii keenya guddisuudhaaf haa carraanuun isin jaa. Insha Allah kutaa sadaffaarratti kan godha agarru. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.